Gadi jedheera yeroon ol jechuu kooti yeroo dhiyoodha jetti Ruuttaan. Mana koo sirreessee gaa'ilaan jiraachuun barbaada. Warri wanta baay'ee shoora garaagaraa taphattan yeroon isinitti yeelloftan ga'utti jira. Eeggadhaa kun hin oolu jetti. Ashamaa, akkam jirtu hordoftoonni Qiddoo YouTube? Marti keessan subscribe, like gochuun na jabeessaa. Ana qimamiyyee mana madaamii calle jettanii ilaaltanii biran darbiinaa siniin jechuun jaaladha. Egaa akka ishiin jettutti guyyaa har'aa Abrahaamiidhaan beellameera. Haa ta'uyyuu malee yeroo darbe wanta ta'aa ture argitaniittu. Anis immoo isa darbee hunduma isaa dhiisee jireenya koo jijjiiree yookiin immoo nagaa buusee jiraachuun barbaada jetti. Haa ta'u malee egaa namoonni baay'een dhugaa isinitti hin fakkaanne hin amantanii. Anis immoo kaniin kana hundumaa gochaa tureef yeroon garaatti baadhu baay'een miidhamee dadhabee, kanaaf irraa kan ka'e ijoollumaanis wanta jiruuf hanga kanaatti tureetu jira jetti. Mucaan kiyyaas anaaf rafeetu jira, isinittis agarsiisee hin beeku, hin argitus. Isa kanaafiyyuu Abrahaamidhaaf bilbileetu jira, hin dhufa jette. Innis hin dhufe. Yeroo balbalarra ga'u, "Abbaa manaa kiyya, baga nagaan dhufte," yeroo jedhu mistirii isaa ijarraa gadi butatee ishii ilaaluu eegale. Ishiinis irraa fuutee ofitti qabdee hammatte. Innis "Mucaan kiyyaa meerree?" jedhee mucaa isaa bakka inni rafuu ol fudhatee, "Abbaa kiyyaa, ani mee abbaa keetii," jechuudhaan ibseef. Luulis immoo baay'ee guddateera, ijarraa haa hafuu, haa guddatu, biyyaaf haa ta'u jechuudhaan barbaada. Egaa akkattiin yeroo isin arginu baay'ee bareeddu, namatti toltu, simboo qaboota. Tokkummaa fi jaalala dhabuu keessantu kana hundumarraadhaan sin gahee, qubaa qubaa sin jiraachisee namoota biraayyuu gidduu keessan galche. Ruuttaanis yeroota darban yeroo haala sanadha wanta sana qopheessite, yoona silaa fudhattee galtee abbaa manaa kee faana akkati jireenya ho'aa jiraattu ni beekama ture. Amma garuu innillee si amanaan jiru. Baay'ee si sodaatee jira, akka elektirikii na qabdii laata, narratti hojjattii laata jechuudhaan shakkii keessa of galcheetu jira. Si'i irraas immoo akka ibsamutti ni kolfita. Wanta ashuuffii wayii, wanta wayiin dammoo xiiqii wayiidhaaf taasisaa jirtu ni fakkaata. Malee abbaa manaa ofii waggaa tokko yookiin immoo ji'oota 8f irraa gargar bahanii yookiin immoo gaa'elli ofii diigamee wanti baay'een ta'ee miidhamnii fi madaan jechoonni ta'ame akkattidhaan miti. Qalbiidhaan taa'amee qalbii cabaaf yaada cabaadhaan si yakkeeraa, atis na yakkiteettaa. Ani si'iin malee homaayyuu hin beeku. Ati anaaf abbaa manaa koo ganamaadha. Atis nama miidiyaati, anis nama miidiyaati. Haa ta'uyyuu malee nagaa buusanii Hermeellaanis immoo akkas jennee dhugaa jirtu itti himnee gargar akka isin baatan yookiin immoo akka ishiin hin miidhamnetti mana kee siif hin caaluyi, dhala kee siif hin caaluyi jettee siq of gootee gadi of deebiftee jaalalaan qabdee kaameeraa malees qobaa isaatti osoo haasofsiiftee Abiraam al tokkoon akkasitti deebi'u ni beekama. Haa ta'u malee egaa ishiinis maaliif na waamtee jennaaniin, wantin ani si waameef yeroo darbee manaa bahi siin jedhee amma immoo akkatii manatti deebitee iddoo tokkotti waliin jiraannuun barbaadaa jette. Inni immoo yeroo barbaadde gadi na baastee yeroo barbaadde ol na galchitaa, anaanii maal itti na tilmaamtaa? Hundumti isaayyuu darbaniiru. Abrahaam nama kaleessaa miti, ani jireenya mataa koon jiraadha jechuun deebiseefi. Ishiinis immoo akkas jette, Ani si'iin bareechee nan beeka, homaas waan eegalte hin qabdu. Yeroo sanatti immoo waadaa naaf galte, ani nan bahaa ati in galta naan jette. Anis immoo maarree kutaan baay'eedha, kottu ani kutaa tokko keessan jiraadha naaf kenni jedhee si kadhadhe. Ati garuu lakkii narraa bahi naan jettee bilbiltee na waamte jedhe. Amma akkamittiin na barbaaduu dandeesse si dabbaree jennaan lakkii namni keessa jira nan dabbarre jedhte. Garuummoo jaalalaan, gammachuun, ulfinaan akka waliin jiraannu mucaa keenya faana barbaade jetti. Tuttuquus yaalte, dhungachuus yaalte, ofitti qaqqabachuus yaalte, nan tuqiin, nan haammatiin homaayyuu jechuun deebiseefi. Yeroo inni mataa mucaa isaatii sukkuumu harka isaan yeroo tuqu ishiin irra dhungachuu kaate. Maalii ani yeroo mucaa dhungachuudhaaf jedhu harka kee maaf jala qabdaa dhungoo koo barbaaddeetta jetteeni. Haara bannaatee oduu kee dhiisii qaldiin kee hin dhumatu jettuun dubbate. Sana booda egaa Luul hiyyeessaa asiif achi qabee osuma wajjiniidhaan qaalladaa jiruu gidduutti inni rafe. Gaafa inni rafuu caw baqqaa jennaan ayii hin haasofnaa waan haasofnu baay'ee isaa qabna waan ta'eef jette. Balbala gaafa inni ba'uudhaaf jedhu balbala irratti qabde. Anaan nan jeeqiinii akkuma kana duraa natti taphachuufi anii fi ati haadha manaa fi abbaa manaa mitii wal hin beennuu ani kanan dhufeef mucaa kiyya ilaaluu qofaafi jedheeni. Ishiinis immoo maal jechuudha anoo jetteeni. Egaa inni akka samaanaa tarsaasitti inni beeka. Sanaa booda hin ta'amuu wanta akkasii na dhiisii guyyaa biraan dhufee mucaa kiyya ilaalaa ana irratti miti kan ati taphattu akka barbaadde na galchitee nan baastu jechuun gatee biraa kute. Ishiinis akkana garagaluun gadin jedha homaa miti dhiiradha qooyi jechuudhaan fakkaata. Yoon har'a gadi jedhe boru olan jedha abdii tokkollee hin kutadhu waanan irraa arge nan qaba jettee dubbatte. Kana jechuun akka inni gara ishii jiruu fi lapheen isaa hatamee akka jiru keessa seentee argatteetti. Paartiiwwan muraasa diimiraa ammas naafaa 1 2 jechuun olan galfadha jettee dubbattee jirti. Wanti gaaffii natti ta'ee yeroo hundumaa keessa koo na deddeebi'u isaan sun achiin Dastaatti heerumtaa jechuun qubeellaaf abaaboo qopheessu. Ishiinis bakka isaan waamanitti inum argamti. Iddoo isaan jedhanitti maaf na waamtanii ani saatii hin qabu hin jettu. Asii immoo sin barbaada jetti. Namni gaa'ila barbaadu of qabatee sebseb jedhee araara buufatee nagaatti jiraachuu barbaada malee nama nama waame hundumaaf argamuun gaarii natti hin fakkaanne. Haa ta'uyyuu malee egaa tokko isaan haa taasisu. Obboleettiin isaa Busiyyeen illee qortee. Hermeellaan maaliif rakkisaa jirta jennaan jiluma ishiitti toluuf na wajjiniin taate malee an sin fuudhan jenneeni borummoo waan ta'u hin beeku jedheeni. Kana fakkaatti dubbiini callisanii jiraachuuni ennaa eebbifamaa shaloomin siniin jedha.